Allahu Allah yaa mootii nu si kadhanne, maqaa kee gaggaarii hundaan sitti warwaanne, rakkoo addunyaa fi akiraas sitti baqanne, guyyaa ilmi abbaa gatu akka nun ganne. Jabeenya waan qabnu sila jabeenyi keetii, kan bobbaanee galloon hundi amrii matanti. Rahmata kan keen as geenye hanga har'aatti, nu salphisen gooyyaa boru fuulduree keetti. Kadhadhee sirraa waan dhabne an kanaan dura, inna maal usri yusra jetteerta dura. Ergan asumaatu jedhe fa inna maal usri yusra, rakkoo hundumaa nu furi si rakkoo furaa. Allahu Allah yaa Allah, sitti amanne, tokkicha arsheen gubbarraa kan nama hin ganne, of ta'aa mootii mootota fakkeenya hin qabne, rahmata kan kee nuuf roobsi yaa ilaahi sharii kan qabne. Yaa Rahmaan yaa Rahiim, Quddus yaa Jabbaaru, yaa Razzaaq yaa Mannaan, Aziz yaa Sattaaru, Arabaaf ajamas sihii kan gargaaru, gurraachaaf adiinis makluuqa kee marru, yaa garaa gaggalcha amrii waan hundumaa, har'aa fi borittis abdiin keenya suma. Shahaadaa taasisi jecha keenya dhumaa, hangamiis yoo turre duuti naftu homaa. Qananee addunyaan maalidhaaf sababnaa? Biyyarraa uumamne biyyatti deebina. Biyyee taane nafnu deebinee kaafamnaa. Waan har'aa facaasne deebinee haamannaa. Yaa Rabnuu salphiseen guyyaa gaafa sanaa. Allahoo yaa Allah, mootii gandalachuu, kan walduu kan ooftu gaddaa fi gammachuu. Fuulduree keetitti hin xiqqaanne salphachuu, karaa kee irraa maqne ibiddaan gubachuu. Nu didee ni dandeessaa salphinna gaafasii, kan kadhaa tansuma si kadha ammasi. Ansi tokkichoomsa har'aa fi borusi, haala koo ilaalte nan gatin gaafasi. Haalli koo hamaadha nan beeka wallaahi, laa taqnaatu jette min rahmatillaahi. Rahmataan af godhi atummaan ilaahi, jannatul firdawsiin keessa ol nu kaa'i. Allahoo yaa Allah, Allah yaa Rabbi, rakkataa si tolqaba mee ol nu qabi. Rahmata kan kee barbaanna harka nu qabi, astagfirullahi jenne nu dhiisi zambi. Badii teenya xiqqoof guddoos irra nuuf darbi, ifaa jannataa nuuf ibsi dukkana qalbi. Allahoo yaa Allah, Latiif yaa Qudduusu, gammadaa hundumaa sii kan gammachiisu. Hanga lubbuun tiyya dacheerra sossoosu, osoo naagaa qabu ibaadaa tennisu. Gabbaraa maansuma si qofan gabbaraa, daandii kan kee malee hin deemu kan bira. Abdiin tiyya sihi addunyaaf akiraa, si gargaarsifadha rakkoo tiyya mara. Dachee dheereessite gaara miidhagsite, gaara ishee kan keessaa bishaan kana baaste. Baddaa fi laga goote keessa dhangalaaste. Samii dheereessite urjii miidhagsite, aduu takkattiidhaan addunyaa ibsite. Halkaniif guyyatti yeroo adda nuuf baaste. Raajiin qaabu yaa Rabbi silaa hojiin kan kee, yaddullaahi mabsuuxaa jedha quraanni kee. Rakkoo biyya lafaaf boosee furmaata kee, gubataadha ni garta masgiidaaf manni kee, masgiidni manni kee. Harki kee bal'aadha ixadhuu qabime, masgiidni diigame quraanni gubame, murgamii musliimoota garmalee sarbame. Walloo fi Filisxeem yaa Rabbi milladhume, Gondarii muuxattis musliimatu dhume. Diinii kan keeftumsi gahee nuun jedhime, diinii kee ol taasisi irra nu aansime. Zaalimaa biyya san bulchaaruu ni garta, lubbuu ilma namaan kumaara taphata. Haati ilmoo dhalte akka guddifatu, abbaa ilmoon isaa mee akka dhungatu. Galmee zaalimmani cufiyaa cufatu, nagaanuuf buusime nageenya hawwine. Ija harmee teenya tan qoortuun argine, rakkoon lakkuu taate ni gayaa hifanne. Mee fonqolche nurra yaa Rabbi si kadhanne, rakkoon lakkuu taate ni gayaa hifanne. Mee fonqolche nurra yaa Rabbi si kadhanne.